Kun Radio Nurul Hudati. Radio Nurul Huda segala umat bantati. Nurul Hudan surat albi muslimati. Nurul Huda. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى أهله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هردفتو تنور الهدى كبجمو أكم جرتن الحمد لله ثم الحمد لله هيام ربي قداتين هر أسنجي ولترتشاني جر موتي توقوتو سيكترو تأد أدى داواتشاتو ريبيتا هاي وصم داواتو ألما دائماني توقوتي لفي دائمان خنيني فجأتي باجتن ياتا هنگم بافتن جأي بلچين سارجي غافتي جاءت دولار ربا أفر بافنا جاني تهمن مالف قن هدود دولار ربا صديق وفا باسو كبدن جاءي أجج واني جول لبا أفتن هير إساجي تشوساتي اي أكاسي اي غنا أجي ديمي أماس من هيدا داواتي طولي أكو مجرى خان غافتي هيرم توتا خنيني في جاءت باجي تنياتا هنگم بافتن جاءي بلچين سمن هيدا غافتي دولار ربا أفر بافنا جاني تهمن مالف قن اتتكات دولار ربا صديتي تقول قدساف جي اجج دائما الراهر اسيه دمتو تهبي داي اي اكس قولي ماليف من السري موتي تشاول انداو ان رتوريتوك قوفتاقو ماليف اول ما دائما الرابا جتهير افتني دمتو تهف امو دبلتن جي قافتي مال دي بسيفري قافة انقو قديسني اول ما دائما الدين سيتي جي دي بسيف عجب دلقاو في بيك جتشو ايه مي ايغا هنگن جنك اللتو مان غرس غنطا تينيات يوسين نهو طولي ارغويان محرم كل اتوكو براكم توكوف ديبا فريف افرتمي لما اكلاكوف سجراتي اوغستي صدما براكم لما في ديدما اكلاكوف سميلا دياتي اكلاكوف ستوبيات مو حقا يريدمي افر براكم لما في كل الموقوتهو غويان غويا الحدا سغنطا نمو سورة قلبيتي قامت الدبي بكو تشيسوف قلبي ادان تنقم تابد تشيسوف درارما نمه بوسل بيسوف اوني لافتيكا كاسوف سمو ميركان ستي اسم بوهارسوف سغنتان سور قلبي كونو دي هات تجرتي حكم الله هو ترباني تي التا كتن اسم في دي هات سغنتان سور قلبي ام مجل قبتي سغنتان زنكي ستي يا دوت هو نو جيمسن جيتو تمي مي اون كور اسم بوف دام سقبنوس خيسه دبر فچا اسم گمچيسا يانا سور قلبي سور قلبي سغنتا سورة قلبي ددج جلالات نيغل ددج جلالا بودا تنقو قبدو تيانسنا تمررتي دراما دان سغنتا تينيا بولبنا اما سدودو مانغم ددج جلالات تين ددج جلالا ددج جلالا ددج جلالا ددج جلالا ددج جلالا ددج جلالا ور دغان ول جالتو ور كرا حلالاتين ولتدامي بالتجارات ور جرو غاري جراچ جروتو والهمت همتا في همتمان يوكين مو همت تو في همتم تو ددج رت دي هاتني جرو ابا مرتي مرتي خنوف قباي جرا ابا موهتو ولتلالا ددج جلالا ايينو جلالا كلنس جلالا بوبسي حلالا kilinsi jalala bubisi ilala dosin jalala pana major hay usman yenur kich sunatin egali tole yenno tokofa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh makan ko ali jama harkafuni obleyan ko khannen saganta dadda jalala hor doftan hun tikhisan ani sababa siyasatif biya behe wagga kudan biya kenya magalana robbi jiracha tur achumatin barde tumure yeron barum sarajirusan intalatakan wal jalan إسين إسلام إثيوبياتي غرو يروم راس بود والتي مفن تناتنا جدو إسين جرار كتة غر بيه يو إس إي قد إيغا جيغي سناف بلبلتي ديفا من أغافت أنس ديفا مغو ديفي والين هاسا ويغل أما يروم جيس أكا والأمن نوف نكاها نقود أكا يو إس إي ناف لفتوف أنس سيمباس ورقا سيفين إيغا لان أنجد أنس أوكي جئتين هرميسي والين دوبن إيغا إسين والجالت تنوماتا كسران فلون أنجد غرباتو كوخان قوس إسي تهتو كتين إرغيته inna kan nikahan uf godu natimte anis man guddo fudde tin tidake nagayuman nikahan af gode namni kun isi wajjin firumma ta kan qabu garu isal lamen ko satak aderran si jiraccho fi disu wanin be kun qabu garu obbleisa to ko ka qabdu nin be inni sababi roti garu amanti san be ko ammas abban sani to komiti garu hadan tak usmana fi isin nagayan walin ha sawajir ru har men isi di hotana wan adda ta kanas bate aderran isi ti fi obbleisi isi akka atinika godatti dagani
osoo nuti lubbuun jirru eenyutu intalatii nikaaha isaaf godhe ja'anii si barbaadutti jiranii itti mul'atinii naan jette. Anillee nama biraa hoggaan gaafadhu nikaahani godhanne suni kan sirrii akkan ta'e natti himan. Dubbiin tun baay'ee na jeeqaa jirti. Dhuguma nikaahani kun sirriidha moo sirrii miti? Murtii abbaa murtii obsaaniin eeggadha. Galatooma. Hayyee Fariihaa maal jettamme? Hukumii shari'aa gaafate deebisaan isaa laaftuudha. Garuu gamuma abbaa murtii dabarsina. Nuti hukumittiin seennu hayyee ati iyyannootti aanutti ce'e. Tole. Iyyannoo lammaffaa. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuu. Akkam jirtan qopheestoota raadiyoo Noor Al-Hudaa. Maqaan kiyya isaa Tuqaamaa jedhama. Waggaa shanii ol biyya Arabaa turee baatii saddeet dura gara biyyaa deebi'e. Mallaqa dalagadhee galee walakkaa ol fixee jira. Irra hedduu isaa maatii kiyya tun harkaa fixe. Obboleessi kiyya yoo rakkatu na bira dhufa. Haadhaaf abbaan kiyyas waa hundaaf mallaqa na gaafatan. Anis waan qabuun qusa dhuusa itti kenna. Amma wanti qabu dhumachuuf deemti. Duraanniyyaan tiyya nama jaaladhutti heerumee isa wajjin dalagachuu ture. Garuu maatiin kiyya nikaaha naa godhuu didan. Gurbaan dalagaa hin qabu isatti hin heerumtu jedhanii na dhorgan. Heerumas hin arganne. Mallaqa kiyyas fixachuu jira. Amma wanti hundi na harkaa baddee yaaddoo jabduu keessa jira. Ifaajeen tiyya tan amanta shanii bilaash ta'uuf deemti. Mee maal naaf dhaamtan? Galatooma. Hayyee maal jettaan Usmaan? Silaan iyyaa sii tolchitee ifaajeen sii bilaash hin taatu. Garuu niyyaa isiitu hin tolin. Mee akkamitti? Haadhaa fi abbaa gargaaruun yoon bilaasha taate. Obbaleeyyan ifii gargaaruun yoon bilaashatti lakkaa'amte. Sun dhugaadha. Garuu maatiin isii gargaaruu qaban malee mallaqa isii irraa eeggachuun sirrii miti kaa. Haalli jiruu biyya akkanaa olis nama godhuu danda'a. Haala isaan keessa jiran rabbumaatu beeka. Garuu irra gaariin isuma gargaaruu ture. Anis tanuma jechuu jira. Dubartiin hedduu waan akkanaatiin miidhamti. Amata hedduu eega biyya namaatti faajjee booda yoo gara biyyaa galtu harka qullatti hanbisan. Waan isiin qabdu hunda harkaa fixan. Tanaatu hamilee nama cabsa'ee. Gama birootiin iyyannoo isii irratti na heerumsiisuu didan jette. Gurbaan dalagaan qabu ja'anii heerumsiisuu didan. Namni dalagaa qabu bara waan xiqqoodha. Irra hedduun namaa dalagaa dhabuu jira. Garuu wal gargaaranii dalaguunuma danda'an. Silaa gurbaan amala hamaa qaba yookiin hin salaatu ja'anii didanii ni taati. Garuu dalagaan qabu jechuun tun xiqqoo ni ulfaatti. Duuba maal jennaan nuti? Du'aa omagoonii fi gama abbaa murtiitti dabarsi nagaa. Hayyee Rabbii waan itti jabaatte hundaa laaffisuuf. Nama isiin jaalattu wajjin isii haa ijaaru jenna. Allaahumma aamiin. Amma gama dhaddacha jaalalaa ceenaa miree? Jidduudhaan utubaa bultii dhaggeeffannee gama dhaddacha jaalalaatti ceena. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Dhaggeeffattoota daawwattoota miidiyaa Noor Al-Hudaa bakkaaf akka jirtanitti nageenya keenya kabajaa fi jaalalaatiin haa ga'uu jecha tun qophii dhaddacha jaalalaati tan isin jaalalaa fi fadhinnaadhaan dhaggeeffattan jechuudha. Inshaallah har'aan tana gaa utubaa bultii kutaa jahafaa isiniif dhiyeessuu jira. Ammaan dura gaa qophii teenya tana qabxii 17 moo akkas waan jaalala nu tursiisu nu barreessu jennee isiniif dhiyeessine turre. Har'aan tana inshaallah qabxii muraasa takkatti isiniif fidanaa jechuudha. Ta duraa ta'e irra ittiin eegallu kutaa jahafaa kana keessatti jechuudha. Walii mohamu namni hedduun gaa wanti gartee walii kaa fidee bultiin teenya gartee faca'uu fidee keessaa guddoon waliif mohamu dadhabne anaa caalaa ati caalaa osoo jennuuti. Inaada walii godhuudhaan walii mohamu dadhabuu jechuudha. Namni tokko jaarsa jaartiin walii mohamu qaban. Walii mohamu jechuun kun kufuu jechuu miti. Namni hedduu wallaalu walii mohamtee injifachuu ni dandeessa nama tokko. Keessattuu dubartoota namni hedduun hin beekani dhalaa waan humnaan hoogganuu danda'u ta'e namni hedduun. Ammoo dhalaa humnaaniif ta'e kan hoogganuu dandeessu. Jaalalaani fadhinnaani. Intala dhalaa takka yoo mohamtee fi gartee tole jettee fi ajaja sii goote isiilleen ajaja kee godhuu ni dandeessi. Jaalalaan isii moo'atta malee dirqiidhaan takka hoo gartee isii tana gartee humnaanii miti. Inaadaan dubartii moo'achuun hin danda'amu xiiqidhaan intala dhalaa takka jaalalaan fadhinnaadhaan qabuu ni dandeessa. Fakkeenya mi'a kan hin waan kanarratti jaartiin deegaa afata manaa naafitii isin jetti takka soofaa. Soofaa naafitii isin jetti haati warraa ta'e maallaqni jirummoo gahaa miti. Jechuun soofaadhaa fi hajaa biraatiif. Inumaati soofaa naafitii yettaa? Akkamiin soofaa maalitti goota? Akka humna teessittiin jiraattu jettee falmii biraa keessa seenuu kee dura soofaa san waan bituu hin dandeenyeef. Waan soofaa amma bitamuu hin qabneef sababa dhiyeessitee fi amansiisuu qabda. Fakkeenyaaf gaasii soofaa naaf bitee miti. Taate marabbaa inshaallaa siif hin bitaa. Garuu san dura laal jaartiitii akkam seete maallaqni amma harkaa qabnu soofaadhaaf gahaa miti. Atillee ammaan tana baatii lamaa seef hedduu humsaaf. Kanaaf mana yaalaattillee maal akka nu gaafatan hangam akka gaafatamuu dandeenyu waan hin beekneef jecha. Soofaan booda binna dura deemsa kee irratti haa xiyyeeffannu. Eegaati nagayaanii kam ta'e booda waan mana keenyaaf barbaachisu wal ta'anii goona inshaallahu dhiifa magaalarra ilaalin jettee yaada dhiyeessuu fi qabda. Jaartiin ta'e gaafa ammaati gaa yaada sii kana jaalalaan ibsituuf jaarsi kiyya haalaan naaf yaadaa soofaa fi afataa fi uffata manaa caala fayyaan
akkirra fardii taate beekaa jetteeti inuma yaada gartee mormii ati dhiyeessiteef saniif kabajaa fi jaalalaan si deebistii jechuudha. Kanaaf xiiqumaan isiin na ajajaa isiin na bulchaa jennee gartee lola biraa seenuu dura jaalalaan amansiisuu qabna. Obboleessa kiyya wanni beekuu qabdu mana kee keessatti qe'ee kee keessatti mootiin suma mootiin jaalalaa kan mana keetii suma kan bultii teeti aangoo ta'e namni siin morku hin jiru. Aangoo ta'e agarsiifachuun garuu ammoo jaartii teetiif moohamuu diduu takka jaartii tumuu olaantummaa adda addaa biraa barbaadu miti. Jabaa gubbaas jabaa jiraa beekne yoo ati irraan tana humnaan qabeettee jaartii ta'e tana irra horiste rabbii sirra jabaatii jira ta'isii tana siif laaffisee intaala hambaa akkasi jaalatu taasisee jechuudha. Kanaaf rabbii guddaa fi gubba quba qabaachaa walii moohamuu barbaachisa. Walii moohamuun gaagaba dhiiraatiin qofa osoo ta'in gaba jaartiitiinis akkasumatti jechuudha. Anaa caalaa dhiisanii jaalala keessa walii moohamuun waan bultii nama tursiisudha. Qabxiin 19ffaan gartee taa'arraa fi isinitti dabarru. Walii moohamuu taasisee gaa wal danda'uudha. Nama walii moohamee wal dandeeha beetanii. Wal danda'uun tuni osuma moohuu dandeessuu danda'uudha beetanii. Nama tokko waan firaa dhorkuu dandeessuufi miti kan isa dandeessu. Jaalalaaf raahmata isaa godhuudhaan malee kan isa dandeessu. Fakkeenyaaf amma jaartiin ta'ee ni aarti. Aartee loltii miti maal holte jettee atis lolaan deebisoo osoo hin ta'in guyyaa san ni dandeessaa jechuudha. Abbaa warraa akka carraa ta'ee bakka dalagaatti aaree dhufeeti siin lola. Inni beektaa nama biraati hojii wal lolee si wajjin osoo hin ta'in garuu tasgabbii dhufeetuma siinis lolee darsaas waliin dadhahuu danda'a. Jaartii yeroo san gaa'u isa san danda'uu dhabdee yoo loltee akkamitti taate namticha ni baraatte yoo jetteen dubbiin biraa taate tanaaf jecha tasgabbiisite yaa abbaa warraa yaa maal taate irra bakka dalagaa nama hojii wal dhabde karaarra waan hamtuu si kunname bishaan kan ta'eefi tasgabbiisite jaalalaan agartee waan inni keessa jiru san miira fokkotaa san hirraanfachiiste tasgabbii fiduu qabdi malee akkam fafeetarra sakkamsi gogolarra. Nasi ergani kana kana jennee yoo jecha faallaa deebiste dubbiin ni hammaatti. Wanni beekuu qabnu gaa lolaas ta'ee haalli gartee garaagarummaan adda addaa kan dhufuu danda'u bakka takkatti miti namni kun kan jijjiiramu dabaree dabareeni. Guyyaa tokko sii to'araa guyyaa tokko isiidha tara tara waan taateef jecha gaafa isiin miirrisii gaarii hin taane siitu danda'u qaba. Guyyaa kaanis isiis danda'u qaba. Qabxii waliigalaa bakka tanarrattanii ibsuu barbaadu. Wal danda'uun kun laal nama dandeehamu ta'uu qabdaa tummaanu. Nama ulfaataa ta'uu hin qabdu. Ulfaataa gunsi hin jiru kana ulfina kiiloon baana obboleeyyan kiyya ulfina amalaatiin baana akhlaaqaa haalli keenya haala ulfaataa namni hin dandeenye tokko ta'uun hin feesisu. Jaartii qofaa fi jaarsa qofaaf osoo hin ta'in jireenyuma hawaasummaa kanarrattu namoota garigarii gaanii beektan nama ulfaataa jira nama hojii jiraachuudhaaf namatti ulfaatu. Namatti miti dabar nama dachitti ulfaatu jira bar. Inuma rabbiin yeroo garii akkam jaa warra dachiisamiin isaaniif hin boonye jaa yeroo du'an warra hamaa yeroo ibsu jechuudha. Nama gaggaarii dachiisamiin leetu isaaniif booye isaaniif hawwaa jechuudha. Kanaaf nama gaggaarii makluuqni cufti isaaniif hawwu isaaniif bololu ta'uu qaba malee namni islaamaa. Laal garteetiin nama ulfaata maatii isaa kana keessa gartee ba'aa ta'uun gaarii miti maatii qofaa miti dachuma rabbii kanarratti illee nama ba'aa ta'uun hin barbaachisu inshaallaa. Gartanii haadha abbaanis kan ijoollee isaaniitiin hawwaman ta'uu qaban abbaan kee dhufeetti ijoolleen gammaduu qabdi haatilleen akkasuma jaarsa kee dhufeetti gammaduu danda'u qabdi qabxii nu haafte inshaallaa torbaan itti deebina amma ijannaa tachi tarkaanfanna waan nu caqasaniif galatamaa assalaamu alaykum warahmatullah. Obboleessa keenya Abdul Jawaad Ibrahim galata arganna amma gama iyyannoo dhaddacha jaalalaatti ceena hayyee galii firiyaa. Tole iyyannoo tokkoffaa. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakaatu. Nagee jirtu qopheestoota qophii dhaddacha jaalalaa. Ani amma dura kiristaana ture. Booda rabbiin hidaayaa naaf kennee islaamummaatti deebi'e. Alhamdulillahi rabbil alamiin. Ani diin islaamaatiis hin beeku. Akkuma islaamummaatti seeniin bultii ijaare. Dubricha kiyyaa fi sheekanaan nuttu nikaaha na godhe. Amma nikeenni kiyya ni jira moo hin jiru. Kan biroo ammoo qaalicha nikaaha na godhate kana wajjin osoo jiraataa jiru jawaala kiyya narraa fudhate. Maaliif narraa fudhatte jedhee gaafannaan? Akka ati intarneetan fayyadamneef akka namaa waliin argineef naan jedhe. Ani waasaappii irratti diin barachuu jira. Maaliif diin barachuun adoorgitaa jedheen lakkiin ta'uu jedheen adoorge. Ani yeroo hedduu sadaqachuu jaaladha. Sadaqaallee duriyyaa nyaachista jedheen adoorge. Maatii kiyyas akka hin gargaarriin adoorga. Nama kana wajjii waggaa 4 waliin jiraanne. Waan waggaa 4 dalagadhe hunda isatti kennataa ture. Mallaqa sanis nadhoorgate. Sababaa kana wal dhabnee adda ayyaane. Egaa adda ayyaanee booda ni kaahan irraa buusi jedhee gaafadhee na dide. Mee furmaanni kiyya maali? Murtee abbaa murtee obsaan eeggadha. Galatoomaa. Hayyee maal jettaan Usmaan? Dubriin isii kan ni kaaha godheef kun musliima moo kaafira? Saniin dubbanne isiin. Silaa adda baasee gaarii ture. Miidhamni dubartii kun iyyannoo hedduu keessatti deddeebi'a.
سنمني مالك أدوبرتين اتفاع جيف الدلورقة تخون ربي صداتو تقوتو عربا في دلقي عربتتش مالك الورقة تبيتا هيا اتدد تبي اي روحي التقافتين راد امنان كلاس اني ربي كي يسدع برفرد ان شاء الله قوياك اياما ناقل جتجرين هيا عربتتش نمدين الرادان تانقبني قوياك اياما غنم يرون كوتو نمني مالك انا راقبو هيتو وسواتي مالك اكيهم فلاتين مالك نينا حركاتو ما جرين سبحان الله نم ربي سان صداني خنكراتو جرئي قوياك يا ما مالك ني حركتنا ما فخنا ني اسجرمي اني تنا يوم بك ربي نجانو هاباسو ورهاك انا ما نياتو خناس ربي هاك اجل جدن امين ايانو تمورا ديسي تولي ايانو لمفا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نجيني برادا اني اما دورا جارتيشاني نيخي اما جهفا والجيننجر يونتكو دلن سيخي انجان دلن سوت يتوچون دندو جارتي جهفا تنا نانو برو ديميتين فود نمني نانو خينيا هنتي انتلا نافخنو ديدي نمني هندي عمل خي يبريجر غربا جارتي هيقا أولوسن نانجان تنافين غند خيني رافقات إيبا كبيروتي جارتي فوق أما سهالا نفسودا جتجر تنيون هيقي ولي جارتي واني نركدون سو جارتين أما دور هيقي شنقيسا سدي إلمان راركتي جرتي أما إلمان تيه غند سدي جرتي تن جارتي أما برجرتو وجين غند أفرجة جود دلنسون تيه أكنت تقساراها ما خيسنا نايت ميمال نقرستن أكمتين دلنسو تنفر راب الليس غلطهما هيا فريها عمل جتان كندلن سوق فوزون تاني ركو برو تستهو مل ركو سايكولوجي فا نمري فتشيساو جارتي شنهيخي أماس جهفتين افسدا جد جراجي باسو متون دلن سون كسارا قد داري ربين تنان راها قب هيا ساقنتا ها قول ابنمو وانتي داتو قبتا نيقا رقى فتو تخيني قب جمو ايجنون اراف كرو في فنتنوما هيا مربي قد داتين مرتين لددتش خنا خميسا قلقل اسن افلي راديو نور الهدى سغنتا سورق قلبي دي بجحافي جحفات نغيال حداد گيفچوتي جرتني ميديا نور الهدى اردي امريكا مغالا مينيسودا خيستي استوديو بنچوتي جرا واهل خني عبد الناصر توفا توربان گوتو سغنتا تنقبي سوفوان شاخلميف قبي تفكر توربان قنا اسنيف دهيسون دنتين ان شاء الله توربان قبني ديان اما قبا قبدتي انسنكا اي اوسو قبا قبدتي هنچين درا غافي تكان سي غافچو فدا هيا غافد اتي هنگا اراتي خوب اي گودول كوف سمي كاركتي بيت كديرايو تي فرت مسدي گودا تو بيكا كدبرتيو تي سدو مسگل يو هالان گودا تي فرت منيتا اني كن بيكا كن اولس جراتو مل نمتي چيلمي فينزويلا خن جيسن اورلاندو جاموتوك خوب اي لكوف سشنت مسگلي قايت هاي خوب اي نكنا مگالار نجرا لكي اوغي ساتوكوتو اساف قفا خوباتي تولج غرو نمتيجي اغمغا ميترا لما في ديد دم ديرات اوه حالان ديرات توس غرو ميليسا حالان قداد هيا خوبيتي قوهو لكوف سميك بيت كديرا حالان تيقان سودومي سغلسيا كندورتي سودومي شنتي فكات انتلتي جويتي ام جيج امتو امو خوبي لكوف سكودا سديت خايتي دايما تيقودا لكي امتا ديد دميجا لا كوف سكودا سديت جيچون بر كوبي دايما وغاتوكوتي تاكو سريجة چوبر اي حالان تقول ميلي اسي تستقار سبحان الله ربنا كفريتوم اي وانهم دي عرقسات جرت مي سغنتاكو باقبدوتي اصون چهن درا نشيداتك اصو افير ريهو نتاتي هايي فلان نوتيتين افير مي نشيداتم ها افير هايي نشيدا غري فترا كيساتوكو تولي نشيدات اقاي فنية غم سغنتاكو باقبدوتي جينا الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله قالت ربيتي خنوي تاسسي أمتا نبيتي قالني ساهدو يوم هما ميدوما الحمد لله يا موتي عالما الحمد لله يا موتي عالما الحمد لله قالت رابتي كنوي تاسسي أمتا نبيتي قالني ساهدو يوم ما ميدوا الحمد لله يا موتي عالما الحمد لله يا موتي عالما هاي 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 هاي
ربي قالني خلافتين هافني كانوا بدافتي دين الإسلاميني إلهي يا مولا كان قرآن بفتي نبي محمدين نما يوجال تفتي نبي محمدين نما يوجال تفتي بلا تمان ما نبي آلما اللهم سل وسلم تسليما على نبينا الرجال نما بذاك يا رسول أبانك يا فمان بذاك يا رسول أبانك يا فمان نامنا في دعيا كان جما سيف جما كتها برنو أمة إسلاما أمنت إسلاما أبان سانو كنا وسوين براتين أكمن تكفنا وسوين براتين أكمن تكفنا نمين برني كان دين بكني تقادون يا رتي راهين أرغني دنيا فاخي وانسا كتا تانغو تمي يومة الإسلام خسارة لالمي يومة الإسلام خسارة لالمي هوي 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 نما بك عدفي ولا لا يوجن ربي كن يا قدان ولنك تسن هل يستوي جاتش قرآن دوبت يا نما ولا لا والله دامت يا نما ولا لا والله دامت الحمد لله قالت رابتي كنه تاسس أمة نامتي قالني ساهد يوم ما مدما الحمد لله يا موتي عالما الحمد لله يا موتي عالما الحمد لله قالت رابتي كنوي تاسسي أمة نامتي قالني ساهد يوم ما يروى الحمد لله يا موتي عالما الحمد لله يا موتي عالما قامت الدبي بقتشي سوف قلبي يدان تنقمت عبد الجيسوف درر ما نمهو بسال بسوف اني لافتك كاسوف سمو ميركان ستي اسم بوهرسوف سغنتان سورة قلبي كنو ريهات تجرتي سورة قلبي سورة قلبي بيوني الدنيا هندي آدا في دودا أدا قبرن سينان إساني تستنگرغراتي وري والي تهلن نوك أبو في سينا قودتو سين أبامو ولما قلت تهالي بيو تغرغرا وان أدا اتين تهن قبرن جارادي دمي توكو فاخي سجر روخان خيستي أمو سياسان وان بيي تاك اتين بيكم تتهجرم نمو أمان تنبيي هند سياسا يادتا سياسان بيو تهدو وان إسان والفكيسو قبا غرو بيتي تاك تنغم هندان الدن يرى الدان جرتي إسينيس كوريا كاباتي قبا قبدو تنيا الراتي نسواء كوريا كابا قبت إمراس إسنف دهيسنا تانا قبا قبدو تانا قبا قبدو تانا قبا قبدو tana quba qabdu korean kaba calendar mata ufi qabdi biyi tun calendar juche jedamu qabdi juchen sirna bulchin sa korean kaba ittin bultoda
Akka kominizim, kapitalizim jedhamu kanatti, Koreyaan kaabaa sirna Juuchee jedhamu qabdi. Akkaataan bara itti lakkooftus Juuchee kalandar jedhama. Biyyiitun bara lakkaa'uu kan jalqabde guyyaa dhaloota abbaa Koreyaa nama jedhamu irraayi. Namni kun Kim Il Sung jedhama. Bara 1912 dhalate. Bara 1948 biyya Koreyaa kaabaa jedhamtu hundeesse. Kana booda warri biyyaa of booda deebi'ee guyyaa abbaa keenyaa kan jedhan irraa lakkaa'uu jalqaban. Sunis bara 1912 irraa kaasee tokko jedhan. Baran akka Koreyaa kaabaatti bara 1909 irra jiran. Koreyaan kaabaa seera nikirookiraasii jedhamuun bulti. Akkuma dimokiraasii Koreyaan kaabaa seera nikirookiraasii jedhamu qabdi. Nikirookiraasii jechuun nama lubbuun hin jirreen buluu jechuudha. Koreyaan kaabaa hanga har'aatti seera Kim Il Sung baaseen bulaa jirti. Namni kun pirezidaantii Zalaalam Bulchuu jedhamee shuumamee jira. Namni aangoo tana irraa fudhatu hin jiru. Warri isa boodaan dhufaniis waan barbaadan hin fakkaatu. Namni amma biyya bulchaa jiru Kim Jong-un pirezidaantii biyyattii osoo hin taane akka afaan isaaniitti hoogganaa walii galaati. Dalagaansaa warra biyya keessa jiru hoogganuudha. Inni ammoo seera Kim Il Sung baaseen bitamee jiraata. Koreyaan kaabaa uummata isii to'achuuf jettee sadarkaa hawaasummaa kan Song Bun jedhamuun qooddi. Uummanni biyyattii hangam mootummaa biyya saniitiif bitama kan jedhamu qoratamee adda baafamee gosti gurguddaan 3 fi isaan jalatti ammoo gosti xixiqqoon 51 kaayamee jira. Galmeen kun dur gaafa Koreyaan kaabaa hundooftu irraa kaasee walitti qabame. Amanamummaa maatiin tokko mootummaa Koreyaa kaabaatiif qabuu fi jibbaa Jaappaaniif qabu irratti hundaa'ee warri sadarkaan duraa kennameef 25 ta'a. Kan itti aanu ammoo 55 kan ta'u uummata aadii biyya isaa jaalatu jedhamee qoodameera. Kan sadaffaa ammoo 20 kan ta'uu fi Koreyaaf rakkoodha jedhamee warra galmeeffamee hordofamaa jirudha. Uummanni biyya sanii rifeensa isaa akkaataa 28 qofaan sirreeffatuu danda'a. Koreyaa keessatti mana rifeensaa dheexanii rifeensa sirreeffatuu yoo barbaaddan akkaataan itti sirreeffatan kan mootummaadhaan hayyamame 28 qofaatu jira. Dubartootaaf 18, dhiiraaf ammoo 10. Istaayila kanneen dhiissanii kan mataa keessanii tolfatuu mirgan qabdan. Dubartoonni heeruman rifeensa isaanii gabaabsuun qaban. Rifeensi isaanii ceehuu tuquun qabu. Warri heerumin garuu waa xiqqo ceehurraa gaddabarsuu mirga qaban. Dhiirri umrii dargaggummaarra jiru rifeensa isaa seentimeetira 5.1 dabarsuun danda'u. Warri dulloome garuu hanga seentimeetira 7 dheereeffatuu mirga qaba. Seerri kun hoogganaa ol aanaa biyyattiitiif hin hojjetu. Kofoo jiinsii uffatuun Koreyaa kaabaa keessatti dhorkaadha. Koreyaan kaabaa Ameerikaa haalaan jibbiti. Aadaa fi waan Ameerikaan ittiin beekamtus ni jibbiti. San keessaa inni tokko kofoo jiinsiiti. Kofoo kan uffatanii karaarra deemuun dhorkaadha. Namni isa uffatee argame qabamee mana hidhaatti darbama. Poolisiin waan kana qofa akka to'atuuf ramadame ni jira. Namni biyyatti seera kana waan beekuuf dhimma uffannaa kanarratti of eeggannoo cimaa godha. Koreyaa kaabaa keessatti filannoon waggaa 5 gaggeeffama. Garuu namni dorgomuun jiru. Koreyaa kaabaa keessatti seera Juuchee yookiin seera Kim Il Sung baase malee seerri biraa fudhataman qabu. Namni hundi seera saniif bitamaadha. Paartiin biraatiis hin jiru. Namni paartii hundeessuuf yaaduus hin jiru. Wanni morkotaa yookiin mormaa ja'amus hin jiru. Garuu waggaa 5 filannootu gaggeeffama. Namni filatuu danda'u hundi galmaawee filatuun dirqama isaati. Garuu wanni keessaa filatan hin jiru. Tokkichuma jiru saniif sagalee kennanii deebi'an. Akkanatti filannoo bu'aa hin qabneef waggaa 5 maallaqa qisaasan. Kun ajaa'ibuman jettaniire. Tana quba qabdu. Raadiyoo Nuur Al-Hudaa sagantaa soora qalbiiti. Qophiilee isiniif dhiheessaa turre irraa gammaddanii barumsa guddaas akka harkattan abdii qabna. Amma gama qophii xumuraatti ceena. Qophiin dhumarratti isiniif dhihaattu diraamaadha. Tunis ni dabarti. Kutaa afraffaa dhageeffadha. Hayaahuma tunis ni dabarti. Tarraaffii murteesse tambiiraa ni dhufti. Hayaahuma tunis dhuma kotti. Lubbuu ani arte inshaallaa nirkatti. Tunis ni dabarti. Barreessaa fi qopheessaan Abdul Jaad Ibrahim. Taatoonni tuuta tabaro. Tunis ni dabarti. Hayaahuma jireenyi dabare. Namoonni markata warra bisaa hire. Hayaahuma tunis ni dabarti. Tarraa fi murteessee tambiiraa ni dhufti.
hayauma jire ni dabare namunu markata warabi sahire dugum sasa gafto ko wana khahon ki gafto ko na fi me sinifini manu njenne edu gaheti musa amata dudra sinifini manu jetore samal banta me adana afbasa kha lal dugum sa wanti amadru njetteti akhahon ki yaw ambre duna me ture sinifile na siada sinifin da manu jetteturte ana siada ci sala dugum sa tunis ni dabarti jete akhan ko ki na hi me jette gafa jolle gafa te mashani kha aha yadde amman katab jayab bale sari akhagon ki honga usen jani ni be tera rahmat agrufi gafa sanan jolle da mashani na yamet mo khot me wen si himana anje habon tiyelle mchanti kan kumal wa be khate wa mal sila wantini sim fre wa akhirat haya akasiti virana te sedi lal oirun ti tunis anisa bari rain frede masno armangadi tanas abba khiti qarnetin jir wani chuftinu ni dawarti barganu duran lon heddu kamna ture akasuma amma sa warre suman qaiti gale heddu kaban turan amma garu jalati kate jir wanti hundinu ni dawarti ya al maghiya wanin dawarre lal qur'ana khan khammo foine khitab rabbiti khayo mundulumne jachana biti jayeti wa heddu naimi mashallah ambre du sifda mekam tabira ton afne bar heddu da amani ni yadan ne fe male wadile takanaim yawo slaga Richard godat awhe mobile ka baga vasanti kada mobile ta how are you mari etu samalen ka over aha yawo onya team te hum bare du slawa rabame rabu ma khe ka badu nanje quran ter ka maradu je naim habut ya malji yetis e amme oti ka tesni ora abata gafa gudate mo fahame dalaga rol charge ya bo hahon ke ambre du sime kam sila kali ha bo teti gode jolle je simu bate nutu dam sa kana narkan akasi tiyo balen ki waninda warinjir tuti rakona ma tunis ni da barti ya dena isin salata fi ibada fi so mana fa jabada haya huma tunis ni da barti tarabi murtaite tambirari roti meni ne ga ko ga kali chana dalagu fintavi namata inda dabde ga wante zatu do jani gorseti nadi de ga ma din kun nin dalaga farasarati ade rabo lana wan qotin jechu ndageñe yo qottes gadin fagesini jani ber ifi tiritul lembeitu e kainura khakasa kana bolana kamiti ati amma mari sharit ya dun fesis histu masadin da debebo mar sigot raga da bi honta ne yamannani sani jeladde hay duboti wan intani raga gorate ber fudu wan intani hay intaltina tati anistef mal duworo kon hay ati ada warani kapdae isiyo jumariya tejirta mal tusine kesi barinni fudu makhiyen fadini ber ifine jela fudu fadinsa tai be khazanni badini elo kaboltan elo ana bashi mine beite be mal sala ajan ganda khinyati ko nama abashi batabasa noy maga bebilara mamila baye jirawantef corona nama kabutor kemi yechufi iddo tursiza golu kab maadi jama makansani masgida fi iddo ndade me babalisu jira kana fu dafe iddo tursi ba mukhaisa golu kab ndurina polansi vida gota garu mirkane fatte duwara beke wonno ko riski kaba namani iddo ne saget asum mun makhiye ber ho kana tu singarisa ibre kabetin sininega way sharri mar sigoti adero amma entalla raus hello magete man magiyo gotanje kabetin sininega tole dufne aya wail mana ma amma ga fudanin na kutan haya huma tire ni dabare namunu markata warabi sahire kandagana didigela khot basen didit me khot tu kasin erga baba na banta khot michael meta kham khot chod disani onura michael jackson in baro ish abasa di baran hay khot ma o jiduti o siara aran kam ne ona biti taran kam ne mas tanar mulati mulane dim tafi ginga susi fini ma faida tinu godi wam facha afne si tu fireisa si tu rako fageise ballo na mafdi heisa ya basi talia deini me basi ad khaisa Ufte ba khutwa awo khutu me hodo khno ah mucha awo na jisa an siyara nduga islam abaran khutu te kharu da khutu majete suma o mucha khana lal me siyara aran kam ne yenan tarana fi de khutu
Tamimis la sarang kami. Karamel mo jelati. Infaru wa kaho. Isin beter sila chora dibsa. Oh ko tu dibsot. Robas roba ko tu ho ko satim. Galani dio tan na medu fure jira ola. Eh ta galana ali sinu ramu sibu rabbi afudu. Khota sinu di ko kuta kay doani sinu goda ya amin na jelati ni katani khota. Ha. Eme duro wanta ka singa fadu. Barana barga ganda kenya kay sa khanaji goda anu mafima di dar. Wi betani tan. Hajim barana wi jirti eso. Hayya lal kuno qarati da bula gana masubi khate subi salate yo hanga adum badutti teise zikri gote yo maski tuma kaisa be kuma te salate yo teise tuma istighfar gote ya abba kuma na maji haji gode ti barga wo sawamisa miskini amanta alhamdulillah cerraga be chu da ya ya abba bar shariante nya jabdu miti dilas miskini ni sangumadan dau ta haji goda bar alhamdulillah amaga ta kame duai sini goda Bismillah alhamdulillah salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam samu yujibdu rabbi haqab amin samu yujibdu rabbi haqab amin nasiyatin kaziba rabbi haqab amin alla rabbana farijamana batil mantaram sitti waywana nubasida fi wasiyal karam haya gabba jiradda gangana wolida manne tinin de man fayada ya urba na ya halama kana to kana tikalbi sajabsensa masjid khasa bergafain salatun biha Hai, hai, amalle selfie durara salatar. Hai, hucun satu kulkul udah negar tu. Bawus bila, di sah rawata kanta netim farisin aji. Hai, Uma, Toni ni dapati, Tarabi murtai te, tapi dari roti. Tole, akapol tarabasho. Nege, nege, nege bulle. Ruftani miti. Me mandi sariais kono me dallew makhi yaujini wolitolla rabar qota ni jilezi ma sininge sa qota hago mi tibar madi madi gabbeina ma siema ya abo sagalen ta mufti tin same abba khaisu ma do fis barbadu jura war khairina tin fakka negaru akkam himbeine no mata dadda to ko dufe diro war gibrina ta ko to didi na fe dufe dawa far albisa aa isanim ti anisanim beha madi gabbeisin jenne gabbeha aye jara na sena khamali mal sala na gamti mali ya bashin mal to mal tesla gujade o fitane tin fakane dimari ya vre ya ve khadu muminti mal jete bashin esa son te nu sifar badelal akame kama o we we tin dadagama ye choru leidani kapdani in kabon eselen koko fasiso hayya mata rukubio hayya samala son in kabun jebon fayan kaba samalta tan bi haja bi khas ninja Ya, malum asos. Malum biha jaw. Osona dukubutin andukum najasla. Amman fayyan qaba. Shakama corona tinunjan. Mal inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Dukuba gandi amay mugadabo. A'udzu billahi minash shaitanir rajim. Asara khiyelen qabo kam kun. Lakay dubin beita dukuba shanyin dadabrumiti. Dukuba furati. Jarra qaba muni qabtani tinis. In qabun jebon. Bakanamni wan san qabun deineni. Hondafo mana ala singay dile mirkanisina. So osona dukum nemo. Namne nama itu tu akan aja, garu ega mirkana ibu dalam firatiarka majira. Eh malah tu nama itu tidak kamu disuni malah, undafu mana alai singgah sini mirkana isinu. Hayya, an demon. Sama isi malip duftan. Shakkama rukubah corona ti nunjanit. Enyu tu sininja. Abba shom allu makan allu makaisan. Esuma ti amma kap banki awan kan engkau nembeitu. Asitu kalle rabbi sudatu. Ini no rabbi sudatu, rukubah angende galawa cutau. Hai, unnya kanan tato. Ambar dirkam alam miti ya gun kawabar. Hai, doktor, ader rukia sayi basati. Isalah cuitu wajum afur ade mangga. Sirriyat, ya dikeru nawabar ate. Nama jabar. Isalah cuitu dia muka bandirkam. Mati kaya sangkai isalah khabiran namni berah kah tu tukah kabuju jerate nuima. Doktor, antakai isah wajurin tu ini. Ya abu nih kijaya gak kastate nafini wajumnya ane wajudu gujra. Oirus wajum allah cahaya takka wajurla. Akas kayon nang kawar deninis wani kawar nevinjiru nu muka bandinis. Ammo kijaya sahati, egen ini kabdenan je wajumah kabnawi lugati nuasa. Anis khobar kijendem. Yosef utam balik. Anin kabu. Laki-laki, amma sila cuci cuma dia mesti kuya kurang afur aje bulat ni, ega berkenaan fatam bodoh dia betul. Adil refun si memiti. Dim nara dim si. Hai ayah sena, bulan sinta na, dapat ramu sena. Wan berak itu sen sena, muni borosat itu dua jira wan tef. Wan sami rabu itu cimban dek demne jani. Hai ega tatiga. Hai ahuma, tonis ni dapati, tarabi murtese tambirani dukti.
taatota diraamaa fi qopheessaa diraamichaa obboleessa keenya Abdul Jawaad Ibrahim guddoo isin galatoonfanna. Waan irraaf kurfeeffannees asuma irratti goolabna. Hanga sagantaa itti aantuun walitti deebinutti nagaa rabbii keessa nuuf jiraadhaa jiruu qananii keessa qubadhaa milkii duniyaa fi aakhiraa arkadha. Wassalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatu. نور الهدى صورة قلبي مسلمة.